sagalee misraachuu kana dhaga'uudhaaf carraa kan argattan akkasuma hordoftoonni karaa peejii feesbuukii keenyaatiin yeroo hundumaa nu hordoftan karaa yuutuub chaanaalii keenya kan nu hordoftan nagaan Waaqayyo Abbaa lafaa bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Haala mijatuu fi haala mijanne keessa teessanii haala namatti toluu fi haala namatti hin tolle keessa teessanii yeroo ammaa kana akkaataa biyyi lafaa kun itti raafamaa jirtu itti dhiphachaa jirtu keessa haala gammachuu Waaqayyoon haala gammaddan haala isinii mijeessee akkaataa itti dabartan haala isinii mijeessee namoota har'a geessan baqataatan. Haalelooyaa. Baddan aftan dhumtan utoo jedhamtanii haala namaaf hin mijanne keessa Waaqayyoon haala isinii mijeessee haala namatti hin tolle keessatti haala namatti hin tolle keessatti akka isiniif ta'u godhee Waaqayyo inni jiraataan har'aan sin ga'eera. Kanaaf maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Homaan taatan gara fuula duraattis abdiin keessan Yesuusidha. Namoonni Yesuus hin qaban namni Yesuus hin qabu homaan ta'u. Baddee isin jedhan iyyuu dhuguman sitti hima. Isa badee jedhanii lallaban sanatu boru jiraata ta'a. Sababiin isaa isa jiraatatu isa wajjin jira. Isa hundumaa danda'utu isa wajjin jira. Barri kan hin jijjiirre, haalli kan hin jijjiirre, namni kan hin jijjiirre isatu isa wajjin jira. Isa jiraataa. Haalelooyaa. Jecha namaatiin kan hin jijjiiramne tokkicha kan si jaalate hamma dhumaatti kan si jaalate. Jaalalli isaa addas kan sirraa hin baane lafa onaa ati keessa jirtutti si wajjiniin kan jiru. Rafa rakkinaa ati keessa jirtutti si wajjiniin kan jiru. Isatu si wajjin jira. Homaan taate. Yaaddaa kan jirtu. Haala adda addaatti yaaddaa kan jirtu. Yaaddoo keessa kan jirtu. Dhiphachaa kan jirtu. Dhiphina garaa garaa keessa kan jirtu. Sittan hima. Isa hundumaa danda'u isa jabaatu si wajjin jira. Isa jabaatu si wajjin jira. Haalelooyaa. Jabaa. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Haalelooyaa. Stii wal wajjiniin Waaqayyoodhaan kadhannees gabaabinatti gara sagalee Waaqayyoo itti dabarraa. Sagalee Waaqayyoo gabaabseen dubbadhaa. Amma yoo wajjin haa kadhannu. Yaa Waaqayyoo gaarummaa keetu, ulfina keetu, tola keetu nuu baay'ate. Ati guddaadha. Ati hundumaa dandeessa. Ati alfaadha. Ati omeegaadha. Ati isa jalqabaati. Ati isa dhumaati. Abbaa si haa galatu. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Jiraadhaa jennaan jiraadha. Darbaa jennaan dabarra. Hoolaa jennaan oolle. Yaa Waaqayyo akka keenyatti miti. Akka tola keenyaatti miti. Waan gaarii waan gooneen miti. Waan tolleen miti. Qulqulloota waan taaneen miti. Situ nu jiraachisi. Cubbuu keenya nurraa fuute. Yakka keenya nurraa fuute. Qaanoftee qaaniin nu oolchite. Cubbuu keenya nurraa fuutee baatte. Akka nu yoomaan baanne goote. Bilisa nu baaste. Haalelooyaa. Ati jireenya keenya, ati karaadha nuuf, ati dhugaadha nuuf. Si qabna. Namoonni si qaban homaan ta'an. Wal'aansoon yoo itti baay'ate, rakkinni yoo itti baay'ate, mormiin yoo itti baay'ate, ari'atamuun yoo itti baay'ate, himmoo hin darbu. Yaa Waaqayyo akka tola keenyaatti miti akka tola keetti nu wajjin taatee nu geggeessitee har'ammoo fuula kee dura teenyee fuula kee dura ijaanyee fuula keetti deebinee yaa Waaqayyo dhiifama akka si gaafannu sagalee kee akka barannu carraa waan nu kenniteef si haa galatu. Obboloota kallattii garaagaraatiin ta'anii bakka hojii isaaniitti iddoo garaagaraatti sagalee kana dhaggeeffachaa jiran na wajjin kadhachaa jiran seenaan isaanii manni isaanii karaan isaanii barri isaanii kan jijjiirame haa ta'u. Ati gola namaa seennaan ati gara jireenya namaa dhufnaan
ati jireenya namaa jijjiirraan wanti hin jijjiiramne hin jiru gooftaa. Abbaa ammaa qabanii sa'aatii kanaa qabanii warri gaddanii jiran, warri boo'aa jiran, warri abdii kutachaa jiran jijjiiramni isaaniif haa ta'u, geeddaramuun isaaniif haa ta'u. Yesuus jira, nu wajjiniin jira jechuu jalqaban, abdii horachuu jalqaban, warri kufanaa kaan, warri gadi bu'an gooftaa iyyanii nama isaan dhaga warri dhaban, warri yaawaq ta'anii bu'an, warri beelaa jiran hamma gooftaa Waaqayyo nu wajjin jira jechuu jalqaban. Haalelooyaa. Lafa kufanii ati nama kaasta. Iddoo namni namaaf hin qaqqabne nama wajjin seentaati. Hiyya namaa dhageessa, boo'icha namaa dhageessaati. Dhageessee calin jette. Biyya keessa, biyya ambaa, biyyoota garaagaraa warra jiran, sagalee kana dhaggeeffachaa warra jiran, Abbaa gaarummaan kee, ulfinni kee amma isaa wajjin haa ta'u. Sagalee kana akka dhaga'aniin bilisa haa ba'an. Sagalee kana akka dhaga'aniin gammaduu haa jalqaban. Sagalee kana akka dhaga'aniin gooftaa abdii horachuu haa jalqaban. Waan gootu hundumaaf si haa galatu. Anaas na gargaara maqaa Yesuusiin. Ameen. Haalelooyaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Firoota koo bakkaaf lafa jirtan hundumaa teessanii sagalee kana dhaggeeffachaa kan jirtan, dhagaa kan jirtan, macaafa qulqulluu keenya keessaa macaafa faarfannaa boqonnaa 40 baafadhaa wal wajjiniin inni ilaallasaa bakka sana jechuudha. Maqaan gooftaa keenyaa haa galateeffamu. Macaafa faarfannaa boqonnaa 40 lakkoofsa 1 akkas jedha. Ani abdii guutuudhaan Waaqayyoodhaan nan eeggadhe. Inni immoo gara kootti jedhee iyya koo anaaf dhagaye. Inni boollaa uursaa bishaan sodaachisaa keessaa dhoqqee akka supheetti nama qabatu keessaa harkisee na baase. Inni miila koo dhagaa hin sochoone irraa naaf dhaabbachiise. Ijjannaa koos anaaf ni jabeesse. Inni faarfannaa haaraa isa ani ittiin isa jajadhu afaan koo keessaa ni kaa'e. Baay'een kan arganii isa sodaatan, waaqummaa isaas ni amanatan. Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Lafa kanatti Daawit dubbata. Waaqa isaa galateeffata. Waaqa isa yaadata. Waaqa isa gargaara. Waaqa jireenya kenneef. Iddoo namni nama jalaa hin owwaannetti Waaqa isa jalaa owwaata. Waaqa kadhata isaa dhagaye galateeffata. Haalelooyaa. Obboleessa koo yeroo ammaa kana maal keessa akka jirtu situ beeka. Namoonni baay'een galateeffachuu dadhabanii, kadhachuu dadhabanii abdii kan kutatan baay'ooliin isaanii jiru. Dadhabne kan jedhan abdii kan kutatan waa'uu jedhanii gara mandiraatti kan deebi'an, gara manaatti kan deebi'an, ofirra kan ta'an, ikonoomii ilaalanii, haala ilaalanii, siyaasa ilaalanii, nageenya ilaalanii, fayyummaa isaanii ilaalanii, mana isaanii ilaalanii abdii kan kutatan baay'eetu jira. Har'a garuu sagalee qabannee dhufeera. Sagaleen asitti himu sagalee abdiiti. Haalelooyaa. Warra abdiin isa eegan, warra abdiin isa eeggatan wajjiniin Waaqayyo jira. Abdii guutuu jedha. Abdii guutuu nan eeggadhe jedha. Abdiin hir'uus jira jechuudha. Ta'innaa laataa ta'u jedhanii namni hin godhaaf kan godhan, nama sodaatanis kan godhan jira. Sittan hima haala ammam ulfaataa keessa yoo jiraatu, haala ammam rakkisaa keessa yoo jiraatu, haala ammam sodaachisaa keessa yoo jiraatu, abdii guutuudhaan hin kutatin abdii. Abdii guutuudhaan eegi Waaqayyo kee. Eegi
waaqayyo kee waaqayyo heeg isa heegde hin qaanoftu isa heegde hin qaanoftu waaqayyo keen heegde hin qaanoftu maqaan waaqayyo haa galateeffamu abdii guutuu waaqayyo nan eeggadhe inni narraa jedhan jedhu warra isa eeganitti dhiyoodha waaqayyo warra isa barbaadanitti dhiyoodha waaqayyo fira koo biyya lafaa kana keessa wal'aansoo jira rakkinni jira ari'atamuun jira jibbi jira dhukkubni jira biyya lafaa jirta waan ta'eef biyya lafaa jirta hin rakkatta hin ari'atamta hin beelofta waan baay'ee taata garuu hin mo'amtu hin mootu inni si wajjin jiru inni ati abdatte sun abdii guutuudhaan inni ati abdatte sun amanamaadha hundumaa danda'a biyya lafaa kana mo'eera waan ta'eef haalelooya hin mootamani amma keessaa ba'uun dadhabe jette karaan dhabe jette iyya koo namni dhaga'uu dideera jette amani gooftaa kee abdiin eegisa dhumeera bakka hidhamtetti dhufee lalisiisa waaqayyo lafa honaa keetu lalisa gaafa inni dhufe duwwaa keetu guuta gaafa inni dhufe obboleettii koo amanii lafa jirtutti obboleessa koo amanii lafa jirtutti hamma haalati keessa jirtu waan keessaa ba'uu hin dandeenye fakkaata waan rakkisaa fakkaata sitti fakkaachaa jira oduu gara garaa dhageesse abdii kutatteettatis sunis sanaasaa sunis abdii kutannaasaa sunis abdii kutannaasaa amanati garuu waaqayyo waan ati keessaa ba'uu dandeessu miti si baasu waaqayyo waan ati keessaa ba'uu hin dandeenye keessaa si baasa waan namni keessaa si baasuu danda'u miti waan namni keessaa si baasuu hin dandeenye keessaa si baasa waaqayyo ana ofii keetii ba'uu dandeessatu ba'uu dandeessa jechuudha salphaadha jechuudha humna namaatiin hin danda'amu jechuudha waan si ol ta'e waan dandeettii keetii ol ta'e waan humna keetii ol ta'e waan beekumsa keetii ol ta'e waan ati dadhabdu waan qadaaddee achi keessa waan namni dadhabe waan biyyi dadhabe sittani mana dhagaye hitti darba waaqayyo hitti darbeet waan namni hojjechuu hin dandeenye hojjeteet afaan qabachiisanii abdiin kee irratiin abdiin kee guutuu haa ta'u shakkiin qabaatiin himmamiin waan dhatamante waaqa daani'el afaan leencaa keessaa baasedha haalelooyaa hin shakkin na baasaa laata na baasuu danda'a laata jetteen shakkin si baasa fagoo sirraan jiru sitti dhiyoo jira keessa kee amansiisi aman na baasa waaqayyo qoe waaqa abdiinaa gofaa ibidda dachaa torba keessaa baasedha waaqni kee waaqni ati waaqessatu waaqa saba Israa'el galaana addaan irree ceesisa sanadha waaqni ati waaqessatu maal shakkita ree maal shakkita hin shakkin haalelooya kanaaf daawit hin galateeffata waaqayyoodhaan amma galata sirraa barbaada waaqayyo callisii galateeffadhu isaati amma keessa jirtu kana miti bada waan ati kanaan dura irraanfatte iyyuu waan baay'ee isaa si dabarseera waaqayyo eewuu daddanaan sime humna keetinii dandeettii keetinii beekumsa keetinii hin sobin miti isaan addana keenya utoo waaqayyo si wajjin hin taane ta'e bakka waala kee yoo naqaata irraanfatame kaata hune sittani maaf rakkoo an amma keessa jirtu kana caala an keessa dabarte waan baay'een isaa ulfaataan tureera nutu dagate nutu irraanfate malee inni amma keessa galtee jirtu kunis salphaadha waaqayyo
isa darbee galateeffadhu. Utoon beekin haala amma jirtu kana keessa waaqayyo si dabarsa. Hallelujah. Hin galateeffadhu waaqayyo hin galateeffadhu mana kee wajjin. Haala mijataa bichaan barbaadin haala mijanne keessa dhaabbadhu galateeffadhu waaqayyo. Galateeffadhu. Ati amma ankee kan hin galateeffanne eenyu akka dhufee si galateeffatu barbaadu. Gara manaatti galtee hin baaddisiin. Jecha warri dhibaa dubbatan hin dubbatin. Ijoollee kee kanan dhageessisin. Maatii kee kanan dhageessisin. Fira kee kanan dhageessisin. Namoota ganaa waan guddaa sirraa eegan jecha dhibaa dubbattee isaan hin dhageessisin. Warri mu'amna jettan sobana hin mootu. Maaliif isa jabaasii wajjin jira waan ta'eef. Warri sagalee kana irratti hirkattanii jirtan, warri waaqayyo irratti hirkattanii jirtan, dhaabni keessan, deemsi keessan, jireenyi keessan waaqayyo gubbaa ta'e sittan himaa misiraachoo hin mu'amtu hin mootu. Isa heegi namoonni isa heegan hin qaanaan. Waan ta'e laalte, waan ta'aa jiru laalte, haala laalte, nammoo aman jedhin hin mo'amtu. Hirkan abdii qaban isa irratti hirkan. Abdii qaban. Abdii akkamii? Abdii guutuu hirruu miti. Namoota argite namoota tokko argitu. Nataasabu jettee waa'ee waaqayyoo dubbatta. Yeroo kaan immoo abdii waan nama kutachiisu haasofta yoo ta'e rakkisaadha. Keessa kee guutuu sa'aatii meeqatti, daqiiqaa meeqatti, guyyaa kamitti yeroo hundumaa keessi kee guutuu ta'u. Abdii guutuu waaqayyoon nan eeggadhe. Warra isa eeggatan akkamitti abdii guutuudhaan inni itti dhiyoo jira. Inni jedha hallelujah dubadhaa gara kootti jedhe warra isa abdatan itti dhiyoo jira. Hiyya koo maal godhe naana ka'e yaa waaqayyo sin abdadha. Yaa waaqayyo ati hundumaa dandeessaa. Yaa waaqayyo ati karaadha, ati jireenya, haala namni mijeessuu hin dandeenyetti mijeessita jedhee dubbadha. Hin dhageeffatan. Waaqayyo gara kootti jedhe. Waaqayyo gara kootti jedhe. Amani ergaan qabam. Hallelujah. Marra si parado makatias. Rama tula ziba tonia. Ripe se parra makatonias. Amani valia si manto. Vina masika parra dolevedias. Amani raba tula vasina mantonia. Jecha dhibaa'ummaanis sin fayyadu. Biyya sin fayyadu. Nama sin fayyadu. Sin fayyadu. Riman tola bakatinias. Sitti dhiyoo jira. Fagoodhaan jedhi. Dhiyoodha. Hallelujah. Sitti dhiyoo jira. Gara kootti jedhe. Warroonni abdii kutattan hunduu sinirraa fagaata. Namni sinirraa fagaata. Homaa dhabdan kophaa kan jirtan lafa onaa kan sinitti ta'e waaqayyo gara keetti jedhe. Hallelujah. Gara Aggaar dhaqe lafa onaatti. Aggaar dhaqe gara Aggaar. Aggaar hin booyin gara dubbata. Lafa onaa lafa omtuun jirretti. Bakka omtuun jirretti. Gaadaa kee jira, gola kee jira, mana kee jira, kiisii kee keessa inni jira, jireenya kee keessa immoo inni jira. Gara kootti jedhe. Ameen. Iyya koo maal godhe? Anaa dhagaye. Eenyuun na dhagaa warra jiraniif gaafne deebiin jira. Eenyuun na dhagaa? Miidiyaa beekamaa addunyaa kanarra miidiyaa beekamaa addunyaa kanarra jiranirra ani akka BBC, CNN addunyaa kanarraa beekamanirra yoo waaqayyo iyya kee dhagaye gaarii.
Hallelujah. Yoo waaqayyoon iyya kee dhagaye gaarii. Maqaan gooftaa keenyaa galateeffamu. Yeroo dhiyoo keessatti waa tokko hin dhagaye. Dubartii tokko biyya Keeniyaa keessatti sababa dhukkuba ammaa koronaa kanaaf namni gara namaatti naqu jireenyi ishiin keessa jiraachaa turte mana namaarra deemtee uffata miiccaan ijoollee ishii jiraachisaa turte abbaan manaa du'eera. Erga dhukkubni kun dhufee gara biyya addunyaa kanaa dhufee namoonni ofirraa dhoowwan gara dhaqxu dhabde duratti mana namaa sana seentee uffata miiccite ijoollee ishii jiraachiste ofiis jiraachaa turte. Maqaan gooftaa keenyaa galateeffamu. Gaafa haalli namatti dukkanaa'e gaafa hunduu balbala namatti cufu nama ajaa'iba. Gaafa hunduu balbala namatti cufu isa biraa balballi banaa. Maqaan gooftaa keenyaa galateeffamu. Ijoollee ishii fuuteet gara lafa onaatti siqxe hin baqatte ka hin ari'an ka tasfaan qabdu abdiin qabdu lafa onaa dhaqxe. Ijoollee ishii beelofnee yeroo hundumti keessan dhageessan jedheetan abdadhan. Miidiyaan hawaasaa naannessaa ture waan ta'eef agartaniitu dhageessaniitu dheenaman. Beelofnee jedhu abidda qabsiifteet godhatte. Beredestii irra gooteet dhagaa fuutee abidda bishaan sana keessa gooteet irra keessee kadhaadde. Bilchaachuu ga'eera wanti isin nyaattan jette. Hallelujah. Bilchaachuu ga'eera abdiin turte ijoolleetti. Dhuguma bilchaachuu ga'eera amananii eegaa jiru. Dinqinoo amananii eegaa jiru bilchaachuu ga'eera. Gocha ishiin goote kana tokko argiteet innum sana miidiyaa waamte. Addunyaan hunduu raase miidiyaan hunduu addunyaa raase. Hunduu deeggaruudha duubatti hin jenne hunduu hin deeggaru. Inni kaan mana bitee inni kaan maal godhe. Waaqatu yaadate kanaadha. Hallelujah. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Lafa omtuun jirratti dhagaa bishaan keessa keessee abiddarra keessatti bilchaachuu ga'eera jedhe. Bilchaate moo bilchaanne jiru? Namoota waaqayyoo bilchaate moo bilchaanne? Keeniyaan hunduu gargaarsaaf itti fiigee bakka. Har'a investora taati ishee bakka. Kileessa mana namaa deemtee gammii mana namaarra deemtee uffata miiccaa kan turte har'a kuloo. Maal isheen akka maal akka isheen irra geessu miidiyaan nu isinitti himu. Waan abdii kutatu waan abdii nama kutachiisu hin haasa'i. Namoonni waaqayyoo abdii qabu. Birriirratti miti abdiin isaanii, horii miti abdiin isaanii, beekumsa miti abdiin isaanii, mindaa isaanii miti abdiin isaanii, nama miti abdiin isaanii waaqayyo isa amananidha. Abdiin isaanii waaqayyo isa waaqessan sanadha. Amanigaa lafa onaa sana keessatti namni ishiidhaa dhaqe tokko hin jiru. Waaqatu dhaqeef haala kana hundumaa mijeessa. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Kanaaf waaqayyo gara kootti jedhe iyya koo maal godhe anaaf dhagaye. Bakka waan dhageenyaan hallaqe. Waaqayyo dhageenyaan isa dhumaadha. Maqaan gooftaa keenyaa haa galateeffamu. Mucaa koo jedhaame sin nagaa. Eenyuun na dhagaan jedhin. Eessan naqan jedhin. Akkaman ta'an jedhin. Waaqayyoo mucaa koo sin nagaa jedha. Iyya koo naaf dhagaye jedha. Inni waan namni keessa nama baasuu hin dandeenye. Waan haalli keessa nama baasuu hin dandeenye. Waan barri keessa nama baasuu hin dandeenye. Hallelujah. Inni boolla uunsaa bishaan gadi fagoo sodaachisaa keessa na baase. Harkisee na baase. Bishaan uunsaa dhokee gadi fagoo. Maa inni uunsaa bishaan gadi fagoo keessaa maal godhe na baase. Habeeta. Dhokkeessa makiinaa qabu sana miti. Haaladha. Rakkinadha. Jireenya inni keessa jiru sanadha.
ari'atamu beela ta'uu danda'aga. Maal rakkinni kee maal akka ta'e situ beeka. Gaaffiin kee maal akka ta'e situ beeka. Kan namni keessaa si baasuu hin dandeenye fagoodha kanatti jedhu. Qabameera kanatti jedhu. Namni duulee keessaa si baasuu kan hin dandeenye keessaa Waaqayyo keessaa si baasa qaba. Abdiin eegisa. Abdadhu Waaqayyoodhaan. Hin shakkiin obboleessa, hin shakkiin obboleetti, hin shakkiin firoo tokko. Algaa irratti naaf hin jedhin si kaasa algaa keerraa. Si kaasa. Seenaa namni jijjiiruu hin dandeenye keessaa si baasa gooftaa. Si jijjiira. Hallelujah. Marrato velevesima katumpa. Venasima lubadila badinas. Keessa namas dhoqqee akka sugeetti nama qabu keessa harkisee maal godhe na baase. Ansuna jaayu baasee Waaqayyoo maal godhe? Baasee miila koo dhagaan sochoonee irra maal godhe anaaf dhaabbachise. Waaqayyoo gaafa yee namaa dhaga'u waan namni keessa nama baasuu hin dandeenye keessa nama baasa. Achi keessa na baasa. Inni lammaffaan miila koo dhagaan sochoonee irra maal godhe anaaf dhaabbachise. Hin socho'u. Warri Kiristoos irra jirtan, warri Kiristoositti qabamtanii jirtan, warri isatti hirkattanii jirtan, rakkinni dhufu, haalli dhufu, ari'atamuun dhufu, beelli dhufu sin sochoosuu hin danda'u. Hin shakkin. Hin shakkin. Inni sadaffaan maal jedha? Afaan koo keessa faarfannaa haaraa kaa'eera. Kan inni ittiin sagalateeffadhu faarfannaa haaraa kaa'eera. Fudhadhu kana sittan dubbadhu. Hallelujah. Waan jettee sagalateeffattu hin dhabdu. Waan jettee dubbattee sagalateeffattu hin dhabdu. Faarfannaa haaraa kaa'e jedha. Warroonni abdiin isa eegan egaa akkasii biroo tokko. Waaqayyo si gochuu irraa kan ka'e si wajjin ta'uu irraa kan ka'e waan dinqisiisaa fi waan ajaa'ibsiisaa sii ta'uu irraa kan ka'e hormoonnu kana arganii fayyadu. Hin ajaa'ibsiifatu. Nuyi kanatti hin eegne, nuyi akkasitti hin eegne jechuu danda'u. Si wajjin jiraachuu irraa kan ka'e, si wajjin ta'uu irraa kan ka'e humna dhiiga olichaatiin jireenyi kee guutummaansa, manni kee guutummaansa waan jedhee gooftaa galateeffatu hin dhabiin. Hin dhabiin. Haaboo sii kenneera Waaqayyo. Rafamiin abdii horadhu. Haaboo qabda, haaboo mucummaa sii kenneera Waaqayyo. Yaa warra abdiin isa eegdan, paasteroon, raajoon, geggeessitoon, luboon, wangeelaawwan, faarfattoon, namoonni Waaqayyoo xiqqaa guddaan warri ija keessan Waaqayyoo irra godhattan misraachoo utoo galateeffattanii tokko galateeffattanii tokko fitin hambiraa galateeffachuu jalqabu. Mu'amaan taatan mu'ataa taata. Kuftanii naftan Waaqayyoon ganaa karaa keessan warra kufe kaasa. Maalan ta'an jedhin akkaman ta'an jedhin Waaqayyo karaa qopheesseera. Haala qopheesseera. Balbala ati banuu hin dandeenye, karaa ati darbuu hin dandeenye, balbala namni si jalaa banuu hin dandeenye Waaqayyoon hin bana. Natti cime dhukkuba kootu, natti cime rakkina kootu hin jedhin Waaqayyo waan dinqisiisaa godha, waan ajaa'ibsiisaa godha si mana keetiif. Hin shakkin. Haalati keessaa bonna deeggarsa si baasa. Si baasee sin dhiisu. Hobsi dandeessisiisa. Iddoo homtuu si sochoosuu hin dandeenye. Dhagaan sochoone jechuun Kiristoositti akkati qabamtee jiraattu godha. Akkati jiraattu Kiristoositti qabamtee jiraattu godha Waaqayyo. Inni socho'u qaba. Isatti hirkannaan eenyu si sochoosu? Abdiin keessadha, irkoon keessadha. Anuu laala teessoodhuma namni isa ishee kana irra taa'ee jira. Irra taa'ee tajaajila akkas jechaa jira miti. Namni kufadhee soraachaa hin jiru. Namoonni Kiristoositti hirkatan immoo kana caala. Uffee geeddu.
Hallelujah. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Galgalli kun, guyyaan kun, sa'aatiin kun, torbeen kun, jiini kun, barri kun bara waa dubbattee gooftaa galateeffattu siif haa ta'u. Waan jettu baratti wallaaltu otoo hin ta'in galatoo aaraatiin gooftaa bara galateeffattu. Faarfannaa haaraan bara faarfattu. Kadhannaa haaraatiin jajachuu haaraatiin bara jajachuu galateeffattu siif haa ta'u. Cufaa kee baneera, karaa kee, bara kee, jireenya kee humna dhiiga oolichaatiin. Ameen. Maqaan gooftaa keenyaa haa galateeffamu. Sagalee kanatti baay'ee akka gammaddanii fi barumsa guddaa akka irraa argattan abdiin qaba. Yeroo hundumaa sagantaa keenya hordofuu kan barbaaddan karaa YouTube chaanaalii The Blood of Jesus TV channel kan jedhuun galtanii yeroo hundumaa nu argachuu dandeessu. Yeroo yerootti sagantoota hedduutu jirutti gadhiifama waan ta'eef karaa FB keenya The Blood of Jesus TV channel jedhanis achinis nu argachuu dandeessu. Waaqayyo abbaan sinaa eebbisu. Eebbifamaa. Barri keessa jireenya keessa naa eebbifamu. Shalom. Ameen.